Rakkinni Jawaar kan armaa gadii kana. Rakkoon Jawaar qabu Oromoo tokkoomsuu jaalachuudha. Rakkoon Jawaar qabu Oromoo bilisoomsuu fadhuudha. Rakkoon Jawaar qabu ufii mootummaa Oromoodhaa jaaruudha. Rakkoon Jawaar qabu Oromoonni qabeenya isaaniitii fi beekumsa isaaniitiin akkaanii fi dura tarkaanfatanii galma gahan taasisuudhaaf halkanii guyyaa carraaqu. Rakkoon Jawaar qabu dhugaa dubbachuudha. Rakkoon Jawaar qabu waan biyya keessa jira ummata ala jiru beeksisuudha. Rakkoon Jawaar qabu ololaaf bakka kennuu dadhabuudha. Rakkoon Jawaar qabu cicha waada waan ummataa seene irratti haga lubbuun isaa wareegamtuu fi hanga kaayoon isaa galma geessu irra cichuudha. Kana rakkoon Jawaar. Rakkinni Jawaar qabu rakkoota kana. Warri rakkoo.